Kuni reediyoo dawii haasaa Oromoo Pireesii har'a guyyaan kibxata hagayya 14 baran 2012 akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya bakkuma jirtanitti nagaan keenya isinaa ga'u. Reediyoon Oromoo Pirees Waashingtan DC irraa 7 al tokko qeeransoo biyyaatiin qophaa'ee isiniif dhiyaata. Sagantaa har'aa keessatti waa'ee walitti bu'iinsa kibba Oromiyaa Garrii fi Boranaa gidduutti ta'e irratti keessummaa isiniif qabannee dhiyaanneerra. Itti nu hirmaadhaa jenna. Dhaggeeffattoota keenya baga gara Oromoo Pirees dhuftanii har'a keessummaa isiniif qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan har'a isiniif qabannee dhiyaanne Dr. Ibraahim Elemoo jedhamu. Keessummaa kana waa'ee waraana wal waraansa yookaan wal dhabbii Oromiyaa kibbaa Booranaa naannoo Wayyaaneetti ta'e irratti xiinxala isaa gaafachuudhaaf isiniif dhiyeessine. Dr. Ibraahim sarara irra jira. Dr. Ibraahim akkamitti? Baga gara Oromoo Pirees nagaadhaan dhufte haasaa kana nuuf kennuudhaaf. Mee gabaabsi dhaggeeffattoota keenyatti of beeksisi. Tole baay'ee galatoome Dr. Ibraahim. Walitti bu'iinsi yookaan lolli guddaan Oromoo Booranaa fi Garrii gidduutti guyyaa 17 dura ta'e namooti 18 ol ajjeefamanii namoonni 30,000 ol biyyarraa baqatanii Keeniyaa seenanii jiru. Ka'umsi waldhabbii kanaa maali? Akkamitti ilaalta? Mee waa'ee waldhabbii kanaa haasa'e waan beekturraa mee dhaggeeffattoota keenyaaf qoodi. Lafa irratti bishaanitu marga irratti yeroo
Waggaa 20 keessa garuu wanti uummata kana walitti buusaa bishaaniif margaa miti. Maaliin mee dhaggeeffattoota keenyaaf ibsisa baay'ee barbaachisaadha. Salphisanii dhiyeessaa turan. Tole egaa mee waldhabiinsi lafarratti akka jiru dubbatteetta abbaa biyyummaa irratti namni walitti bu'aa akka jiru dubbatteetta mee abbaa biyyummaa kanarratti gaaffii abbaa biyyummaa kana eenyutu duuba jira mootummaan Itoophiyaadhaa duuba jira jettee yaaddaa yookaan immoo lafii fi bishaanii akka dhimma politikaatti dhimma ba'amee uummati akka walitti taasifamee jira jettee yaadda moo maaliin wanti deemaa jiru. Tole garriin hoo eenyu garriin eenyu eenyu garriin warri. Policy mootummaa irraa kan ka'e
Eenyu ka kan tuulu kun eenyummaa haaraa kan kennuuf kun eenyu? Mootummaa Itoophiyaati. Okay. Mootummaa kan Wayyaanee kabiisuun bulchaa jirutti yeroo ammaan kana imposed identity. Garrii irratti isaan Somaalee naannoo Somaalee jala bula. Gosa Oromoo waliin buluun Boorana waliin buluun isaan hin baasu. Kun maalirra dhufe yeroo durii bara seenaa sitti maa yeroo ka waraana Somaaliyaa ka zayit barre mootummaa lafa Itoophiyaa yoo weeraru Garriin akkuma uummata gammoojjii Itoophiyaa keessa jiru mara akkuma gammoojjii Baalee warra Islaamaa mootummaa ka zayit barre hanga tokko deeggaran mootummaa san deeggaranii waraana zayit barre keessa dabalamanii biyyi san weeraranii jiru. Yeroo san ammoo booranii akka carraa ta'ee mootummaa Itoophiyaa ka bara sun jiru biyya eega jedhanii akkasiin weeraara Somaaleen sun ofirra fokkachaa turan. Yeroo weeraara san deebisan warri weeraara san keessa turan biyya keenya keessa irra caala Somaaleedha. Namni Islaamaa warri garrii kunleen haga tokko keessa turan. Afaan maalii dubbatu warri garrii kun? Coomsaa seenaa si gabaabsaa yeroo mootummaa coomsaa dhaabbileen ka Oromoo shan biyya seenan adda bilisummaa Oromoo dabalatee Oromoo abboo dabalatee dhaabbata hedduutuu biyya Oromoo keessa dhufanii wal dorgomaa turan. Yeroo san garriin dhaabbatni isiin gartee dhaabbata keenya jettee jala hiriiraa turan Oromoo abbo. Akka seenaa ta'ee uummatni Booranaa ka Oromoo kun Oromoo Booranaa irra caalan dhaabbata ka adda bilisummaa Oromoo deeggare. Warri ammoo garrii irra caalan dhaabbata Oromoo abboo kan durii namni garuu Somaalee abboo jedhee keessatti hirmaachaa ture Oromoo abboo deeggaran. Yeroo san wallaalaa fi garuu sochiin diinallee keessa hin jira diinos hin jedhu warri lafa qabate warri kaawayyaanillee hin jiru. Maaltu jira mirga abaa'oon mootummaa coomsaa keessa ba'een booda lola labsuun jiru dhaamsu dhabe Booranaafi Garrii kana irra caalaa akka warri waliin diinata'u akka warri waliin galle akka Booranaafi Garrii fi gabartii martuyyuu Oromoo jedhanii gamtaa hin qaban mootummaan Wayyaanee tooftaa baafachuu turre jira. Wanti kun maali? Uummata Garrii kan naannoo daangaa gubbaa jiraatu kana naannoo biraa sanii kenname isaan uummata Oromooti miti. Isaan warri kunneen namni garii wallaalan isaanii kun konfliktii yeroo jiru sun jiru bifa biraatti ilaaluudhaan keessattuyyuu asii galuuti warri Oromoo abboo keessa jiran irra caalan hoggansi warra gurguddaallan gosa garrii keessaa warra dhufan. Namni Oromoo hedduun seenaa kana warra beeku nama xiqqaatu beekaa irra caalan hin beeku. Oromoo abboo yeroo coomsaa warri keessa turanii hoggansa gurguddaa keessa eenyu yoo jettee gaafatte gosa Oromoo keessaa gosa garriiti. Afaan Oromoo dubbatu miti warri garrii kun afaan Oromoo hin dubbatu miti? Somaalummaa garrii maaliif shakku? Uummati Oromoo ammoo Somaalummaa jechuun Oromummaa garrii maaliif fudhatu jedhu? Waan kana qalbeeffadhu laale. Uummati Somaalee kan dirqama garrii ati Somaalee jedhaniin kun walumaa gala Somaalummaa garrii kana hin shakku jedhamanan isaan Somaalee jedhaniin fudhatan. Uummati Oromoo garuu odoo mootummaa Itoophiyaa ka Wayyaanee kun garriin ka Oromoo miti jedhee tooftaa adda addaatiin uummata kan walitti buusaa deemallee uummati Oromoo namni wabarateef irra caalan garriin Oromoodhaa jedha fudhata. Namni tokkottuyyuu ka artikilii barreessu ka artikilii waan garrii barreessu gaafii kan gaafata. Maaliif Somaaleen Somaalummaa garrii shakkan? Maaliif ammoo Oromoon Oromummaa garrii maa fudhatanii jedhee garuu garriin garrumaa jedheka. Kun garriin eenyu waan gaafii naan jettuuf deebi ta'a jedhee yaada. Baay'ee gaariidha.
Walittibu'iinsa miilana keessatti wanti nuyi agarre yookaan laalle magaalaan ummati nagaa keessa jiru humna haala cimaadhaan hidhatee jiruun rukutamuu seeti naannaa Wayyaaneetti jechuudha. Wanti dhabbii kanarratti mul'ates walgituun humnaan ture jechuun humni waliin madaalu ture. Kuni sirriitti hidhatee ture, kuni ni dhanne. Mee kana wal qabsiistee eenyu kan caalaa miidhame? Uummati 2030 ol biyyarraa baqatee jira jedhama. Eenyu warri baqatan kun eenyu faadha? Wal makanii jiru moo kanarratti waan jettu qabda? Namni duwillee dhiigisaa bilaashaa warri du'an du'anii warri ammoo yeroo waraanee jalqabamu warri egaa waraan sun irra hafan madamaatiin hin baqatu. Maaliif baqatanii bunnitti haalotti jira haaloo yeroo waraanee tokko naannoo baadiyyaa akkasisun keessa gaggeeffamu guyyaa tokko callaa dhaabachuu dhiisuni mala. Warri naannoo sun qubatan madamaati isaanii ilmaanis dubartoota hin baqachiisu. Maaliif jennaan waraani kun waraan durii dhiirattu walata. Warra dhiirattu waraana. Amma ammoo mootummaan barbaraan akka uummati kun wal waraanee waliin hin jifanne wal waraana. Waliin jifachuun garuu hin eeyyamamuuf. Kun nama waan kan jechuun dhaga'u maraaf. Waan galuu qabu. Mootummaan Itoophiyaa kan Wayyaanee kan amma jiru uummati kun yoo waliin jifate bu'aan inni argatu hin jiru. Maaliif jennaan rakkoo hin jiru furmaata argata. Tokko yoo dabsate tokko yoo dabsatame wal namuu kadabsatamilleen humni isaanii beekanii kaawwanirra. Mootummaan maal barbaada waraanii akka hin dhabamne nagaan akka hin jiraanne. Maaliif kana barbaada gaa waraan akka akkatti. Hawwii guddaa qabu nama akkasii naayiroobii keessatti deemanii ijjeessanii
Barisaa yoomi? Barisaa yaadatta? Egaa barisaa yeroo hin dogongorre egaa abaawwan mootummaa cuumsaa keessaa 92 ba'ee yoo hin dogongorre 94 fakkaata. Mootummaa cuumsaa keessaa ba'anii waggaa tokko rakkaa haga lama keessaa fakkaata. Exactly yaadadhu. Shaaraka jaatanii naaroo biratti mootummaan yeroo jalqaba jechuun lammii Oromoo mootummaan Itoophiyaan kan Wayyaanee biyya alatti lafa biyya alatti yoo ijjeessu nama jalqabaati. Yeroo suni kaasee uummati ka Oromoo Booranaa ka keenyatiif ka Itoophiyaallee gam kan jiru mootummaa Wayyaanee diina keenna mootummaa kan waliin walitti jechuun araaramuu hin dandeenyu jedhanii murteessan. Tole. Waraanii adda bilisummaa ka Oromoolleen aantummaa argatee labsuun keessa socho'uun isaa sababisa guddaan ijjecha akkana kan namoota hedduu irraa waan ka'e jechuudha. Seenaan isa kana egaa yoo uummata ka Oromoo Booranaa kana humnaan dirqisiisanii of jala galchuu yoo hin dandeenye karaan jiru tokko uummata naannoo sun jiru mara Boorana itti kakkaasanii humna Boorana cabsu. Gama tokkoon gara itti kaasu. Gama tokkoon gabra itti kaasu. Gabraaf Booranii seenaa bara dhiiraa keessatti walitti bu'anii hin beekan waan egaa yeroo cuumsaa waan jiru malee yeroo bara ture namuu humna isaa hin beeka. Jechuun irra isaa hin beeka. Waliin jiraatanii nagaadhaan wal kabajanii wal kabaji kunillee sadarkaa qabaa. Egaa garuu waraan walitti. Uummata waggaa waggaan wal balleessu hin gartu jecha. Booda waraana garriitiin yeroo yeroo walaqu warra biraa hamara achiin ammoo booda irra waggaa 20 booda bin konsoodhaan. Konsoo kan seenaa keessatti uummati Boorana takka waladee hin beekne uummata konsoo mootummaan jechuun uummata ka Oromootiin wal haasise yoo jiraate mootummaa Wayyaaneeti. Maalidha ka irree uummatsuni gara hundaanuu cabsanii akka inni waraana adda bilisummaallee keessatti hirmaachuu humna hin qabaanne adda bilisummaallee resoorsiin inni qabu waan uummatsun ta'eef yoo irreen ka uummatsuni cabe adda bilisummaalleen labsuun keessa socho'uu irra gataa jechuudha. Tooftaan Wayyaanee kan kanfatudha. Tole egaa mee yoo akkasitti Boorana irratti gosa adda addaa kakaasanii. Kuni akka beektonni tokko tokko dubbatanitti dugugaa sanyii haxxummaadhaan guutame yookaan systematic ethnic cleansing isa jedhaniin sana ta'a. Egaamee ittaansuudhaan wanti nuti gaafachuu barbaadu kanarratti waan jettu qabda dugugaa sanyii dhokata uummata kanarratti geggeessu jettee yaadda. Akka inni humna hin oolanne
amni tokko kan Booranaas kan Garriis warra kumartu yoo victim aneenne akka nama barate naannoo sun dhufetti waraani kun Boorana caalamiidha hin jiru. Garriilleen haga Boorana caalamiidhamani jiru. Are victims of this systemic suppression of rights of people. Kanaafiyyuu martuu yoo sirni jiru kun miidhuu jira. Miidhaan isaanii garuu akka isaan kan arguu hin dandeenye walirratti xiyyeeffatanii wal balleen suuraa akka isaan xiyyeeffatan diin isaanii guddaa irratti akka xiyyeeffachuu hin dandeenye taasisan. Mootuu garuu diinni isaanii sirna gabroonfataa isaan irra taa'ee laga isaan dhoowwe madhamaatii isaanii gartee naannoo as jirtu jechuun amma kaboraale keessa magaala mooyyalee keessa waraanatu ta'a. Bara dargii bara Hayilasillaasee magaala keessa waraani taa'ee hin beeku. Waraani magaala keessa maaliif ta'a? Waraana Itoophiyaa zoonii ajaja kibbaa jechuudha miti. Ajaja kibbaa asii garuuti durii dabuubii jedhanii nama gubbataa garuu wajjin waraana tokko guddaattu kaampiin nageenya Booranaa irra achi kibbatoota tokko jira. Mooyyalee irra immoo motorba sabaatti jedhanii waan jechuun kaampii guddaattu jira kiiloomeetirii dhibbaafi afurtam torba tun beeku mooyyalee magaala irra fagaatee bakka gammoojjii jechuun. Tolemee isarratti mee jabeessinee isarratti dubbannu waraanni akkuma jette magaalaa Mooyyaalee keessa jira. Namoonni baay'eenis kiiloomeetirii 4 moo kiiloomeetirii 10 bakka Walittibu'iinsa sanarraa fagaatee ture jedhu. Garuu immoo waraanni kun lolli sun haga guyyaa 4 deemee waraanni sun utuma achi taa'u nama walirraa hin qabne gidduu galee namni akka waliin lolle hin goone. Dhaabuu hin dandeenye fixiinsa sana dhaabuu hin dandeenye baqachuu namaa dhaabuu hin dandeenye kuni maali wanti akkasii kun. Egaa akkuma beektu magaala keessa kan waraanni biyya hin jedhee jira waraan kumaatama magaala irra fagaatee ammoo kaampii keessa illee jiru warri ammoo magaala keessa jiraatan kan waraana aana jiraatan basaasorattu jira miliitarii intelijensi. Kanaachi jiran jecha waan biyya san keessa deemaa jiru ni beeku. Garuu qajeelfama isaan mootummaa giddu galeessa mootummaa federaalaa calaa irra fudhatu. Waraani sun waraana uummataati miti. It is an occupying force. Waraana uummata bitu malee kan uummata eegu miti. Warri kun otoo uummatee walitti duuluudhaaf deemaa jiraatellee warri isaan bulchan kan giddu galeessa keessa jiran kan. Mishinii mootummaa beekan jechuudha warra kan irra qajeelfama fudhatu bulchaa godinaa waliin hariiroo tokkoon qaban warra aanaa waliin hariiroo tokkoon qaban isaan ajajii isaanii mootummaa federaalaa warra wayyaanee irra warra militarii jechuun gartee kan difeens foorsii warra gurguddaa callaa irraa fudhatu jecha uummati kun gaafa inni walitti. Egaa jalqaba durii uummati gammoojjii kun yoo walitti bu'uu akki konfliktiin jalqabu nama tokkotu gaada jechuun beddaa nama qofa deemufa haaloo ba'uudhaaf nama warri isaaf nama du'ee haaloo ba'uudhaaf nama deemee nama sadiif ajjeesa yoo maatii tokkofa ajjeesa achirra ka'ee haaloo namni
Harra fudhachuun egaa waraana sun keessatti hayyuu guddaa tokkodha. Ture jecha kan jiru keessatti. Waraanni ammaan kana garuu waraana dhufee uummata ijjeesee deebi'u malee kan qabeenya isaanii yeroo fudhatee deebi'u miti. Durii harra kudhaan karra dhiibbaa adii dandeettu yoo waraana hedduu qabaatte guyyaa tokko keessatti horii baqachiiftee achiin booda waraanii walitti badee. Ka inji fajattu ikaallee deebisee maal godhe akkasiin deema jechuudha. Yeroo ammaan kana garuu waraanii magaala dhufee hadu waraana mootummaa yookiin kan guddinaachu kan mootummaa naannoo milishaa. Milishaan kun akkuma beektu mootummaatu hidhachiisa qawwee kan mootummaatu kennaaf. Milishaan amma wanti dhagahaa jiru waraanii dhufe kun waraana hidhannoo qabu kan konkolaataa qabu. Akka durii san daangaa irratti bishaan irratti wal dhabanii horii saamanii walitti nama ijjeesanii horii saamuu miti. Dhufanii magaalaa hadhanii institushinii mootummaa balleessu. Fakkeenyaaf buufata jechuun kan poolisii waan kan baankii jechuun kan dhuunfaa gumrukii waan akkasigan institushinii mootummaa jechuun maaliif jennaan. Uummati kun amma deeme mootummaa lamaantu kan Oromoo illee warri naannoo Oromiyaa illee warra naannoo Sumaaleetu akkas amma naannoo Oromootii fi Sumaalee jechuutti dhufe jecha. Kanaaf iyyuu konfliktiin kun konfliktii gartee daangaa konfliktii biyyummaa taa deemaa jira. Ka akkasi garuu taasisan warra biyyi sun humnaan qabanii bulchaa jiru jecha. Mishiin isaaniitti kaayyoo isaaniitti kun akkasitti hootamu qabu. Xiinxala gaarii. Akkasitti ilaalaa kanaaf warri gaarii anini egaa shabaab waan jedhullee kan dhagahe ture namni tooftaa jechuun mootummaa kan Wayyaanee beeku yookiin konfliktii naannoo sun beeku waan tokko hubata. Anini naannoo sun keessa jiru konfliktii jiru qaamaan keessa deeme warra gama lamaanu jiran Somaalillee. Turka Oromoo illee konfliktii achi gad jiru namoota beekamoo ta'an kan seenaa beekan seenaa durii seenaa amma if tooftaa mootummaa Itoophiyaa kan Wayyaanee illee warra beekan warra waliin hojjetan waliin seenne konfliktiin kun maalirra ka'aa jira maaliif deemuu jira akkamiif deema mootummaan ammoo harki inni keessa qabu maalii bu'aa inni keessa qabu maalii jenne wal gaafanne. Egaa bu'aan waan silarii kun jedhatan. Tole baay'ee gaariidha xiinxala gaariidha isuma walqabsiisuudhaan waa'ee jarri kun naannoo tokko keessa jiru miti naannoo Oromiyaa keessa jiru mi Garrii fi Boranaa naannoo dhuma Oromiyaa keessa jiru moo naannoo garaagaraa keessa jiru. Oromoo ofiin jedhuus miti. Fuudhanii naannoo Sumaalee jalqabchanii afaan Sumaalee hin baratu jedhaniin ilma warra akkanis the very basic tenets of the Itoophiyaan constitution. Uummati tokko guddoolleen xixiqqoon afaan haadhaaf abbaa isaaniitiin barachuu qaban waan jedhu diinummaa saba Oromoo irratti qaban sun muummeen ga'uudhaaf. Uummata afaan ka Oromoo ka Oromitti beeku callaama jiruuti. Uummata afaan Oromoo dubbatu ka ilmaan isaanii haadha abbaan isaanii ka afaan ka Oromoo hin beekne fuudhanii isaan ammaan booda naannoo Somaalee jala jirtanii man barumsallee afaan Somaaleetiin baradha. Inni otoo afaan ka Oromootiin baradha garuu naannoo Somaalee jalatti illee bula otoo jedhanii waan fakkaatu. Uummata kana magaala mooyyalee keessatti uummati. Achi jiru ka achi dhalate Boorana ta'e immoo gaafura garrii tigirillee adda ka'a. Nama achitti biisunitti ka dhalate martu afaan ka jechuun ka Oromoo dubbata. Ijoollee kana magaala mooyyaleeti kaasanii hanga baadiyyaa mana barumsaa keessatti afaan Somaaleetiin barsiisaa afaan Somaalee naannoo biraati itti fidanii jechuudha. This is
yoo amma sila wanti amma jiru gartee mirga afaan ofiitiin ilmaan xixiqqoon barachuu hayyuu sila irra kaafne yoo laalle mootummaa dhaabbatee fi egaa kaayyoo isaaniiti. Garuu waan kana irraa uummati Oromoo garri illee yoo miidhamale wanti inni fayyadame hin jiru. Namoonni garii garuu walitti bu'iinsa garrii fi boorana kana irra ka'uudhaan garriin nu ammaan booda nu Oromoo jenneyyuu gartee hin fudhannu fa'a warri jedhan namooti muraasa faan hin jiru. Kun wallaaltota. Konfilikti kan ka'uuma mootummaa Wayyaaneeti. Konfiliktiin kun waggaa 20 waan itti gartee deemaa tureef namni 1000 waan dhumateef uummata waliin duri jiraatti uummata eenyummaan isaa saba Oromoo ta'e diini jettee diinagdee jedhee injifannoon saba Oromoo hin oolu. Haala amma jiru kun jijjiiramuu hin oolu. Mootummaan Wayyaanee kun garri fuudhee lafisaan duroon gittin goone. Naannoo isaan waliin jiraachuu hin qabne. Jalkaa'uun faayidaan inni buusan waraana nagaa malee jiraachuu yoo taate malee uummati Oromoo garriin wanti inni irra fayyadamu tokko hin jiru. Tole. Miserable life. Tole. Godina jedhamee magaalaa baadiyyaa keessa jiru tokko lama magaalota xixiqqoo tokko lama jechuun aana yoo lafa sun odoo silaa keessa deemtee beektee uummati jiru magaalaa baadiyyaa sadi afur fuudhanii aana jedhanii achiin booda godina liban jedhu libanii kunin egaa godina garrii fi warri dogootii kan waliin jiraatan. Warra kana uummata kan birallee achi kan jiran hin jiru egaa godina tokko godhanii aanaa garuu magaalii naannoo sun waan hin jirreef mooyyala keessatti mooyyala aduun beektaa magaala guddaadha ka qabalee haasa tokko qabdi jechuun aspaaltiitu keessa ba'a. Magaala ka aspaaltiin keessa ba'u gara iistii ka jiru agarri jedhan gara weestii ka jiru kan Oromoo jedhan akka Jerusalem jecha east and west Jerusalem. Wanti akkas godhameef even what's worst uummati kun magaala tokko keessa uummata waliin jiraatu. Magaala keessa warri baay'inaan jiraatan gosa biraa gosa jechuun kan Itoophiyaa guraagee taatimoo kan baataa Hadiyyaa uummata magaalaa keessa jiraatu hedduun Booranaaf garri callaa miti. Warri gama lamaan qubatan faamiliin gama lama qubatan karaa keessa jiru warri jechuun kan aspaaltiin gama jiru. Waajjira durii jiru sun jira kaama durii jiru yookiin suuqii namoota dhuunfaa mana namoota dhuunfaa fuudhanii waajjira godhuudhaan magaala tokko keessa kan waajjira poolisii lama kan faayinaansii lama gumrukii lama namni achi keessa dhuunfaa daldalu kan wabitate garu yeroo magaala keessa gara mooyyala irraa gara kan giddu galeessa yoo gara. Yaaballoo deemtu konkolaataa tokko yeroo lama qaratama taaksii jechuudha taaksii kabalata maalifii tokkoffaa naannoo Oromiyaatu si qarata lammaffaa warri kaallan kiilomeetira tokkorraa deemanis eegame atiin gibira nuun kafallee yookiin jechuun taaksiin kafallee kan wanne jechuun kan jechuun kan gumrukii. Mootummaan tokko nama tokko yeroo lama poolisiin tokko. Makiinaa amma jechuun tiraafikii. Afoolummaanis jira jechuudha. Afoolummaanis akka jiru nutti maa jirta gaa yoo waldhabbii irratti dabalatee afoolummaa. Magaala mooyyaraa keessa mootummaa lamatu jira. Mootummaa wayyaa jechuun kan Oromiyaa jira. Mootummaa Somaalee jedhame kan impoosii ta'e kan gara gubbataatu jira. Mootummaa kun lamaanu poolisii ofii qaba. Tiraafik poolisii qaba. Milishaa ofii qaba. Sun callaa miti. Waan ajaa'ibaati kun. Waan ajaa'ibaa qabu. Kanaaf iyyuu namni tokko anaa fakkeenyaaf konkolaataan kiyya yoo konkolaataa qabaattee jechuun konkolaataan kiyya meeggaa irraa yaaballoo irraa dhufee horii wayii jechuun horii yookiin midhaan yookiin meeshaa wayii baattee magaala keessa yoo kan ba'u taate namni tiraafikii kana gaafatu nama lama. Tokko tiraafikii naannoo Oromiyaatti nama gaafata. Isaaniif seerawwan kafalu yoo jiraate kafalee yeroo barbaachisu.
kan kan Somali kan nano Somali itu kan jeda manille konkuada sun abani atin maluf demta maluf atte jadani ecur gihoni rafudu ecukarato okin gubora bula cuk umma desun juru akasi warga kudashani all diraja tu jeda malasan referendum ille akka hika inerkan mootummaa Wayyaane dura dhaabate. Nageenya Boorana atuun beektaa magaala guddittii Boorana referendumiin waggaa 2023 akkasi 2023 referendumiin keessatti gaggeeffame. Kan Oromoo jechuun kan Somaaliitti moo kan Oromoo jedhame nageenya Boorana irratti beeka. Ajaa'iba. Abalee jirtu mara irratti referendumiin baadiyyaaf magaala. Yeroo san garuu mootummaan. Mooyyata irratti referendumiin akka hin gaggeeffamne maaliif differ godhan maal hubate maaliif jennaan rakkoon achi hin jiru hiikkata jennaan achiin booda Booranaafi Garriif gabra maalii wal dhabsiisuu wal bichisiisuun hin danda'amu rakkoon kun haga tokko furmaata argata akka inni furmaata hin arganne waan barbaadaniif jecha referendumiin akka rakkoon sun hiikka hin arganne magaala atuu ni yaadatta cinaaksen irraa jijjiga cinaaksen daabbile. Mi'eessoo achi daangaa irraa kaasanii haga nageenya Boorana dhufanii mooyyala irratti referendumiin sun akka hin gaggeeffamne wanni godhameef Booranni hin dinne Garriin hin dinne mootummaa Itoophiyaa kan federaalattiyyuu waan sun boodatti harkise. Maaliif jennaan ishoon kun yoo hiikkate mootummaan sun irraa faayidaa hin argatu. Waraani adda bilisummaa Oromoo achi keessa socho'u carraa argata nagaan iyyuu. Yoo uummattoota kan hedduutti jiraate kanaafuu nagaan akka hin jiraanne maal godhamu qaba rakkoon mooyyalee kun hiikkatu hin qabu akkasumas itti bu'u qaba. Tole hubannoo baay'ee. Tole Ibraahim hubannoo baay'ee gaariidha. Isuma wal qabatee fakkeenyaafi aadaa kibba Oromiyaa keessatti kan beeknu namni durii. Rakkoosa gidduu jiru yookaan waraana wallabbiisa gidduu jiru karaa nagaa furachuu yaala. Garrii fi Booranni gosoota Oromooti jetteetta kun hubannaa haaraadha. Namoota dhaggeeffattoonni keenyas akka kanatti hubatan yaada laanna. Mee jara kana gidduutti karaa nagaa rakkoo isaanii ofuma gidduutti otoo mootummaa Wayyaaneedhaa dhiisanii ofuma gidduutti rakkoo isaanii furachuudhaaf yaaliin isaan godhan jira yookaan yaaliin godhamaa jiru jira. Yaaliin akka hin godhamne fedhii mootummaati kan reebus hin jedhu sana. Uummati kun gurmaa'uu hin danda'u gurmaa'anii jaarsa biyyi keenya keessa akkuma beektu ka uummata Oromoo namni bulchaa jiru beeka isaati miti qaama isaati miti jagni isaati miti dabeessa warra okeen ka ittuu ka of hin beekne nama yayyara gubbaa ka'anii akkasiin waraani bulchaa jechuu. Gaaddisa jala teennee mari'annee furmaata kennina otu jedhanii mootummaatu toofta uumanii waan sun fashaleessu akka hin taane taasisu warra dhimma kanaaf deemanillee warra gartee wanni adda qaban mishinii addaa yookiin warra gartee yookiin deeggartoota jechuun abaa'oo yookiin warra fara mootummaa ta'an warra akkasitti iyyuu gartee toofta kanaan wanni godhuudhaaf. Deemaa jiru jedhamee akka uummatee manguddoota nagaa uumuuf deemanillee akka isaan hin fuganne. Maaliif jennaan nagaa hin buusun kun hojii farra mootummaati isaaniif jecha. Baay'ee gaariidha. Kanaaf mootummaan akka rakkoon tun karaa manguddoota karaa gartee aadaatiin namni jaarsan gartee jaarsuu fi ta'a ittiin bulu ka dhugeeffatuun taa'anii akka hin mari'anne mootummaan. Yaaliin kan godhamaa ture karaa kan inni jiruutilleen warri akkasii yaadan kanaan ture ni turan. Kun garuu milkaa'uu hin dandeenye uummatilleen milkaa'uu hin dandeenye. Garuu yaada kanaa wal qabsiisee bukeeransoo wanni akka fakkeetti sii kaasu otoo mootummaalee midhii qabaate ni beektaatu namni namis seenaa beeku mara ni beeka uummati Oromoo yeroo coomsan sun. Naannoo adda addaa keessatti jechuun walitti bu'iinsa ture jechuun
Jukudin arsii keessa yoo fudhanne walitti bu'iinsa uummata kan Oromootii fi kan Amaaraa lafa tuune ka'e tuune qarba guggu harge immoo gatar. Uummati sun yeroo tokko walitti bu'ee walitti bu'iinsa waggaa 20 dura dhalate sun booda namni waggaa waggaan wal balleessu hin jiru. Maaliif jennaan uummati sun akka walitti hin buune wayyaanee arganii guyyaa hin barbaadanis waraanii isaan hin barbaanne deemuu hin danda'u. Waraanii ammoo akka isaan barbaadan fedhan itti dhufaachuu. Kanaaf iyyuu waraana naannoo isaan hin barbaannetti hin gaggeeffamu. Watarii fi arba bubbuu keessatti uummati sun lamaan jaalatas jibbus wal jaalatanis wal jibbanis uummati sun mootummaan kun akka deebi'anii wal hin dhoofne yoo sochiin akkasillee jiraate waan eeganiif walitti bu'iinsa akkasiin jiru. Kabira fudhatti wanni kun waan nyaannummaati miti. Naannoo Tigraay keessatti uummati tuun ka Oromoo ka achi jiraatu araayyaa nu Oromoodha Tigraay irratti hin bollu jedhee mootummaa Tigraay sun haadhee ka waraana dhugoddee waggaan jiru inni kaasu hin gartu. Achittillee dhaabbatiisalleen nagaa achitti boorsuun karoora akkasiin jiru karoora akkasii. Ka Oromoo ka naannoo biraa keessa jiraatu. Dhasamiyyuu naannoo Amaaraa keessa kamisee maalii gurguddaa adda fidhame yoo jiraatu uummati kun waraana inni yoo inni ka Amaaraan walitti bu'ee wal balleessu hin gartu. Uummati daandaa gubbaa jiru garuu keessattuu ka Oromoo Somaaleen kun cinaakshan irra kaasee haga mooyyalee waggaa 20 guutuu waltii waladhaniif maaltu jira. Tole egaa furmaata karaa nagaa argachuun hin danda'amu jechuudha. Amma haga mootummaan kun aangoo irra jirutti maal yaadda? Gaaffiin dhumaa inni biraa akkuma atillee kaaste naannoo godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti yeroo garaagaraatti walitti bu'iinsi olloota Oromoo fi Oromoo gidduutti hin ta'a. Fakkeenyaaf Affaarii fi Oromoota Shawaa Bahaa akkasumas immoo Wallagga Bahaa keessatti Oromoodhaa fi Beenishaangul Gumuz warra Gumuz wajjin ta'ee ture. Wanti sunis nama baay'ee miidhee ture. Wanti nuti kana kaasuuf yeroo baay'ee walii birmachuu irratti yookaan walii fi iyyuu irratti qaamni Oromoo tokko gama tokko gaafa rukutamu Oromoon inni biraa ka'ee hin balaaleffatu. Kanarratti ati dhaamsa namootaaf qabdu yoo jiraate sirraa dhaga'uun barbaada. Meeshaa wal qunnamtiis hin qabu. Kanaaf
milisha okin ummatumman uzu wali birmade ka ana ullarra demu nando burchallen yom yoka wan mootumma jiddu golesa jedu fukate demu male bu okin garte rakko sul damsu yode mane akka amma godina borana kesette rakko moyele kana yero kalatu burcha godina idan kabine godina karakko kana fu kafe moyel demu warani kampi gubbatu balgudal nama kabine godina kafur burcha godina kanu jedamu shaaf kabino disa nama gudal burcha ana idan fana moyele maradannan umma dugun hokka sakabachu gabu bari birmachu gabu anta ajuru umma ka ta oromo borana yero rakkon ka u ka wallagati birmachu disite bulchan godini tokko bulchan ka ana tokko yu yero conflict disun umma maangodu gabna jedu mootumma achole kunno garte aga mootumma sun dirkama tegina akkatuda derut demani wali birmachu akkindanden ati birmachu ulle yu demte umma tegan kebre tabatte logi gote logi wangote fi ditari bulchana yu warro misani kamlisha dirsani yu akku ummati naman kabanne antumman kabanne wali waliin idiya etone himbirmanne kani kanshawa lagga kan borana dikite gobin toko kesattu yu ha wali kunin sirna kan kesa ummata ka oromo ummata bira kadduri sirna kesat isa waraaru kesite ful dura dabatun nandan arta debisani ummata oromo garte akka faranjiru baste namata gooni arkalam gabaada harka tokko yo dubatti hiite namata gooni boksi amma wonni sanaario ka biyala keessa nama boksi silaachuun kawaltaanu tokko harka dubatti hiite kaan ammoo harkalamaadan boksi ringi keessa geette waltaana jettan achi nami garte ka refri ta'ee waldaasisu si tokko harka dubatti harki dubatti jirame jira saba oromoo arda akkasitti naannoo kanu keessatti harka duubatti hidhame diina jechuun okeenu ummatuma biraa kan diinummaa hin qabne diina itti godhane ogaa godhan keessa jecha iddoon keessatti diini keessan san oromooti barishaan gulgumus sabbakani oromoon isan bulchaa turte isan balleessite akkan godha warra kibballe kanaafuu ka proojektiin wayyaaneen waggaa 20 hojiirratti hojjechaa turte ummata Itoophiyaa keessa jiru mara sagoota didiqqoo kana ummati oromoo isaniif diina ummati kun yoo boori mootummaa yoo angoo fudhatullee isaan deebisee bulchu akka ture isaa hatuuchu qaba mootummaa deemu malee ummata isaniif gartee walqixxummaa isaniif kennuuf deemu miti kanaafuu yoo maal godhan kan ammoo daangaa irratti ummata jiraatu mara walit buusuudhaan ummata Itoophiyaa keessa jiraatu jiinummaa saba oromoo irratti inni qabu agarsiisu kun tooftaafi hojii manaa Wayyaanee keessa guddaa hanga tokko itti milkaa'ani jiru akka isaan garuu mirkeen isaanii hin xumuramne dur dhaabbachuun dirqama kenna ummatoota birallee tooftaa kana barsiifne tooftaa Wayyaanee kana barsiifne isaanillee irra hin jiru irra deebi'a karaan kun karaa badiiti sabni oromoo isaanii waa hila isaanii gartee ummata isa waliin nagaa jiraatu kan isaan kabaju malee ummata diina keessanii miti kanaaf iyyuu ummata oromoo irra asirra ta'uu qabu yoo akka duri ta'ee namni tokko ummata ka oromoo balla dhiise boorani seenaa keessatti yoo asin seenaa duri dubbifte hegemoni qaba hegemoni amma boorana hegemoni hegemoni jechuun east africa keessatti saba oromoo balla dhiisite boorani gammoojji east africa sun warra jiran somaalee kaasi reendila warri jira marayyuu akkuma mootummaa guddaa namni isatti bu'uun jiru waggaa dhibballeetti yootti bu'an darasuun akkuma dhibeetu waldatachuun kunin egaa haga dhumatti tole gaan akkasiin jechu wal injifatanii tokko irri qabaate kaan ammoo achiin booda nagaa waliin uumanii nagaa waliin jiraatu liiban keessa yoo fudhatte de liiban aliyaans jedhame gosa somaalee ka booranaaf walii galanii alayansii uumanii warra liiban jedhu warri liiban kun ammoo maali somaaliif keessa jira dogoonni keessa jira dogoonni kun see
Ajajaa Itoophiyaa keessatti Booranaa waraana bananiin beekan. Bara dhihaatii keessatti garuu yeroo diddooma caala waggaa waggaan aanaa leeban keessatti waraanaan nu walitti bu'a. Tole tole. Hima tokkoon. Mootummaan wayyaane gaggeessu waan ta'eef akka jettu qubatamuu qabaa jedhan. Tole egaa hima tokkoon otoo dhaamsa uummataa dhaamte yookaan sentensii tokkoon uummataaf dhaamsatti dhaamtu maal ta'a? Egaa wanni ani uummata gartee ka Oromootiif uummata naannoo Oromoo keessa jiraatu fi warra gartee bara baraan walitti bu'an kana hanqaamuuf waraanii waggoota 20 ol amma deemaa jiru kun bu'aan inni argamsiisa hin jiru. Badii malee uummati kun wal danda'u kooftaan shira diinaa beekanii waan diinii ittiin deemu mara diinii caala qaroomanii wal gartee qaroomanii jala hafu yoo diinii walitti si buusullee deema fala malee waan faltaa malee waan badii kooftaa gartee waan. Tokko ka badii malee bu'aan qabne irra of qusachuu konfiliktii diinii ittiin deemullee diinii irraa koofta diinatiin deemanii wal balleessuu irra obboleeyyummaa waan egeree ilmaan isaaniitiif irra jira wal jaalachuu akkamiin wal jaalannee waliin jiraanna akkamiin tokkummaa keenna if gamtaa jaarannee waliin jiraanna nagaa buufnee waan jedhu irratti hojjechuu qaban keessattiyyuu. Uummata Oromoo Booranaa uummata Oromoo Garrii ammallee irra deebi'ee jedha. Akka aniin dhamanutti akka ammoo namni Oromoo beektota hedduun amananitti dhaabbileen siyaasaa kan Oromoo hedduun akka itti amanu qabanitti Garriin uummata Oromooti. Uummati kun uummata diinaan akka inni gara biraatti deemu taasifamu ta'aa waan jiruuf fuulduraa nama isaa. Akka inni qabsoo uummata Oromoo keessatti dabalamuu danda'u uummata keenya kan Oromoo kan Booranallee nama tokko tokko kan waan akkasii falman yoo jiraatan wallaaltota karaan nagaa fidu tokko callaa miti Garriin diina jechuullee sirrii miti Garriin diina akka inni ta'u wayyaanittu godhe durii walitti bu'iinsi jiru waan seenaati guyyaa ardaa immoo. Dirqamees naga uumuu nurra jira. Kanaaf Garriin uummata Oromoo Booranaa akka diinaa laaluun dhaabachuu qabu. Booranillee uummata Garrii akka diinatti laaluun oduu hafee nagaan jiraachuu ni mala. Rakkoon sulleen mootummaan kun haga jiru isaanirra hin dhaabatu. Kanaaf wal danda'a. Gaafa ammoo nagaan carraan dhufe gaaddisa taa'a. Karaa nagaatiin rakkoo teessan hiikkadha. Karaa biraatiin ammoo mootummaa kan waliin rakkoon sun hiikamuu akka hin dandeenye hubadha. Kanaaf waliin jecharraa qabeenya walii barbadeessuurraa ilmaaniif madamaatii wal balleessuu ganna ganna irra deebi'a. Beekaa keessanillee karaa kanaan callaa kennee isaaniif dhufu tolcha. Yoo karaa taaneen deeman irra warra keessan nama isan dur deemullee waan hin taaneen karaa badiitiin yoo isan deeman taate mormaan andaamse kiyya kana uummati kun nagaan haa jiraatu waraanii bu'aan qabne haa dhaabbatu nagaan haa guutu uummatis keenna tokko ta'u dhaamsi jedhuun gartee saba keenna dhaamsa kan dabarsaa jechuudha. Baay'ee gaariidha Dr. Ibraahim Elemoo reediyoo Oromoo Pireesi irratti dhuftee gaaffiif deebii dhimma baay'ee murteessaa kanarratti nuuf kennu keetiif guddaa maqaa reediyoo Oromoo Pireesi galata siin jenna. Egaa Oromoo Pireesi irraa namootii fi sabooti waldhabbii kana keessatti miidhamtanis nagaa isiniif hawwinaa fayyaa isiniif hawwinaa nama dhabdan irratti illee egaa. Nagaa taasisaniif hawaasa gantaa keenyaa asumarratti xumuraa sirba abbuu sallaqaa sirba Booranaa affeerre jechuudha. Dr. Ibraahim nagaan ta'e.